Hintaatu haraami akkami dhalaa waan rabbiitiin dubbadha jettee onlaayinii irratti ol baatee poolisii garsittee haasoyti. Hintaatu dhiira shaakalti. Qabbanaawaa. Dhalaan bakka dhiirtiin seente hunda seenuu qabdi. Dhalaan jihaada irraa qooda qabdi. Dhalaan dacwaa irraa qooda qabdi. Haadha teenya Aishaatu dacwaa godhe. Arraan tana nuti wanni nuti itti haajamnu dhalatti gabbaatee dacwaa gootu. Intala dubraa gabbaatee dubbiftu ati sheekha. Isiin kofoo haayatee kamittiin dhaabbadee isii cinaa dhaabbadee isii dubbisa. Mataa qullaa deemtee kamittiin dhaabbadee isii cinaa rasuulli ganaa dhufu kan isii dubbisu hin jiru ati. Yoo ati dubbisuu hin dandeenye dhalaan akkasii cinaa dhaabbattee dubbisutti hin qaanfattu intalti kofoo haayattee deemtu sana. Dhalaan qooda guddaa qabdi amantii islaamaa keessatti. Dhalaa rabbiitu faarse. Haadha teenya Aishaatu barsiiftuu caalimtittii turte. Dhalaan waa hunda akka dhiirti gootutti godhuu dandeessi illaa waan takka malee. Dhiiraa wajjin dhiira biraa fuutee hoddommeeffachuu hin dandeessu. Tana inshaallahu ta'aalaa hikmaa rabbiin dhiiraaf dhalaa afur godhee dhalaa ammoo dhiira takka isiif godhe kan waliin laallu ta'a proogiraama biraa keessatti. Addunyaan nuti irraa jirru tun arraan tana namootaan diiniin harkiniitu jira. Yoo rabbi warra dacwaa godhu keessaa takkas godhee fakkeenyaaf warra gartee dacwaa godhu keessaa gaafa takka taate warra gartee Amazon first gaara Amazon yookaanu daggala yookaanu bosona Amazon keessa warra jiraatu jira warra huccumaa kaayatan beeyne. Kuna warra kanaa kana huccuun kaayatan qullaa deeman akkanuma walirraa horan. Warroottan akkanaa kana akkamitti yoo rabbi daa'ii si godhe karaa islaamummaa yaamuu deemta. Alla qullaadhaan laalu jechuu deemta. Tanaaf waa hedduu takka itti yaadanii dubbachuun bareedaadha obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Ati dhalaadhaami? Dhalaa akka keetii waan baratte waliin qabii gorsi. Tokko kas dura dhaabbatu hin jiru amantiin islaamaa hayyama siif goote. Haadha teenya Aishaatu sunnaa siif ta'a. Haadha teenya Aishaatu si dura dhiira barsiisi. Dhaluma akka teetii waliin qabii barsiisi. Namootaan gariitu jira. Inumaatu sagaleen dhalaa afaan nu shaakaltii waasappii keessatti isin dubbatin maarreen dubbatin kaafannaa harkarra deemataan inni obboleettiin qabu haadhan qabu. Maali? Namni garii ifaan nyaateetu garaan qabu maa kaafa taa'uusa. Maa kaafa ta'u gaanjuun kaafateen jechuu kiyyaa miti. Wanni inni jechuu fadhe bakka tanatti obboleeyyan namni gartee sagaleen hundi nama kaafachiifti hin jaamtu. Sagaleen ammaas naman kaafachiistus hin jaamtu. Dhugaa dhalaanis hoggaa haasoftu sagalee isii jirtuudhaan haasa'uu qabdi. Obboleessa kiyya maarree keenya akii uktii waan akkanaa osoo hin ta'in sagalee furdoodhaan obboleessa kiyya bakki kanaa ta'a akkami sagalee gartee fiilingii waa takka keessatti hin dhageessifamne yoo wal gaafatan maa rakkoon qabu. Namootaan gariitiin jira kamii dhalaan sagalee waa gaafatte alla dhalaadhaan sagaleen hin gaafatin nuun jaani barroo waan feete gaafachuu dandeessa obboleettii islaamaa wanni si dhoorkaan jiru amantii islaamaa keessatti hurri ati bilisa. Tanaaf dhalaan daa'ii ta'uu dandeessi. Dhalaan dacwaa walitti qabdee dhalaa akkasii barsiisuu qabdi. Arraan tana dhalaan kofoo uffattee yaatu sheeka dura teessee dhageeffachuudhaaf hedduu ni qaanfatti. Garuu immoo dhalaa akkasii dura dhaabbattee dhageeffachuudhaaf harka 130 qofa qaanfatti yoo sheeka harka 100 qaanfatte. Tanaafuu dhalaa shamara akka keetii yaamuu hin dagatin. Dhalaa hoggaan jiru namootaan garii akkamitti dhalaa jetta kan jettan afaan kiyya Harargeetu dhalaa ja'a. Dhalaa jechuun nu biratti umaatii miti. Tanaafuu waan biraatti fudhatin jechuu fadheeti. Ummu Ammaaraa radiyallahu anhaa saxaabtittii cimtuu turte. Ummu Ammaara al-Ansaarii lola keessatti lola gartee ergamaan rabbii lola keessaa tokko. Lola kana keessatti gaafa gartee namni ergamaa rabbi irraa dheeyse radiyallahu anhaa duuba dhaabbatte. Fidaaka nafsii ruuxii wadamii jettee isa duuba dhaabbattee bakka 70 habaleen dhaawamte dhalaadha. Bakka 70 habaleedhaan duuda keessa ciramte dhalaadha. Gahee guddaa qabdi. Takka Saffiyaatu jira. Saffiyaa binti Abdulmuxalib. Jeyna dhalte. Zubayr ibn Awwaam dhalte. Dhiira gartee akkana habaleedhaan bakka lamatti adda nama qooddu hogguma takkatti. Jeyna kana lafa keessa dhalaan doktora turte. amantii islaamaa keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummu salamaan radiyallahu anha ergama rabbiitiin gaafadhee jette maaliif
riwaayaa gartee nasayii fi wanni keessatti dubbatamee jira. Ergama rabbiitiin gaafadhee jette maalii fi nuti quraana keessatti akka dhiiraatti hin dubbatamne jennaan. Ummu Ammaaraanis ni gaafatte sababu nuzuuli ayanni kana waan kana ta'e dubo dhageeffadha. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات الله إن المسلمين والمسلمات مسلموت دارا ديرا مسلموت دارا هند ربي والكتاب في دقيقة والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات صدقاء خيستيس والكتاب والصائمين والصائمات صومنا خيستيس والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات هند والكتاب رب سبحانه وتعالى دبت أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما جي رب إسان كناب أرارا ما في من دا قد إسان كوبيس دعوة قدر راوني بودت سيهم بساهن جيرو جاتشو فريتو بليتي دعوات التفوفي قدي ورغرتي دالان دبتشو هندن ديسو جو لا حجة لهم دليلة كوني إسان قبانية سرتي نمانها سوانين جيرو أنما فعلي سوفزون تين زماناتو غرتي خان دالان دالتي هاسويتو تهو بليا حكمة وجه ديمو قبل هيوم ما وجه أرانتنا دالان تينيا يو هجو كلها خان ديم تتاتي شيطي يو دالا كلها هندوب بسو خان جو تاتي دالان آتليتي دوبستي خرارب بيتي أسيامتو غانا أمني أمازون سنو إيغتا وري كلها كاد أغرابي الدين ورسانيف إينيو دعوا قودا إينيو دعوا قودا دالا آتي دعوا قودا سي قبعو قبا إسلام ما فجاسو رتي قبعو قبا انتلا دوبراتين بانا دالان بانا دالا هندا تنافو دالان برسيسا تهو دنديسي داعي تهو دنديسي وهندا تهو دنديسي warri gartee sagaleesiin nu kaafachiisaa jettan deemaa fuudha dafaa kararraa maqaa namni hundi sagaleen dhalaan kaafachiiftuu jechuudha. Tanaaf obboleeyyan wanni dhalaa gartee ol baatee dubbachuu isuu dhorkan jiru walaakiin waan takkaa jira yoo ol baatee ka haasawa waliif bocoltee waan nama gartee waan karaa rabbii irraa fagoo ka dubbattu taate dhiiraa fi dhalaafis dubbachuun taatu waan karaa rabbii irraa nama baasu. deebi'i waan gartee nama harkisu fakkeenyaaf dhalaan gari ol baatee hoggaa haasoytu waa'ee siyaasaa irraa isaa ta'uu sattarattee haasa'uu qabdi sattarattee bareeddee gabbaatee haasa'uu qabdi fuula si ijaabaan as godhuun sharxii miti jechuu fadheeti ammoo haasawa haasoytu san keessatti hijiba firraa eegu irra guddaa waan beekumsatti qabdu haasayu obboliitiiti waan beekumsatti hin qabne immoo irraa fagaadhu waan rabbii keetii wajji wal si dhoorkaatis irraa fagaadhu fakkeenyaaf mormi kee yoo banaa tahee dhiira gari jira oowwituu kaafannaa harkarratti hin deemmattu jechuudha. Tagartee mormuma kanarraa hintii fudhattee gakkuttu sii galee tanaaf gama takkaan banaan tahiin fuula kee harka kee hangana banadhu haasa'e uummata kee waan beektu barsiisu. Siyaasarraas ta'u hijiba qofa ofirraa eegi yoo ammoo siyaasaan haasawaa jettee rifeensa banaan gabbaha morma kiyyaan dhiira dura qabaa maarreen qabaa kuni haraami siifiin kuni haraami. Ustaazawwan keenyalleen kana baanan malee dhalaataan hin baanan jechuudha. Rabbi isaan irraa jaalatu warri gartee dhalaan ol ba'uun hin taatu jedhu hoggaa isaan dubbatan isin yaa'imu dhalaa akkanaa tana baanan malee dhalaa waan rabbii himtu ta khayrii nama barsiiftu isaan hunda horkan wanni isaan baanan dhalaa gartee gabbaatee haasawa bocolattee hijiba haasoytee qaamasii kanarraa garii nama garsiiftu baanan rabbi jazaa isaanii haa kafalu umrii isaanii haa dheeressu jechuudha waan bareedduudha tanaaf waan akkanarraa of eeguu qabna obboleeyyan. dhalaan ni barsiifti heeraa fi seera islaamummaa daawwaa ni gooti garuu ammoo qaama qullaa gabbaatee dhiira duratti tabarrujaata hin taatu jechuu barbaadeeti. Dhalaan dhiiratti fakkaachuun taatu tagarii dhiira fakkaattee qofoo kaayattee siyaasaan haasawa jetti isii maqaan sii Faaxumaa Halimaa gartee Shukurii fa'a. Tanaaf be careful qabbanaa obboleettiitii waan akkanarraa of eeggadhu jechuu barbaadeeti haga qophii biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh ila alliqaa uhibbukum fillah rabbii jaanis hin jaaladha.